Waa hunda namaaf hin ibsanii bar. Baabaan fadiilati sheekh wa doktoor Amiin Ibroo Sa'iid matta'ahu Allahu bisihati wal aafiyaa wanni isarraa barru kanaan sin jaa barbo. Salaamullaahi alaikum talbaa bincaccaa ba'aan demoqoccaa. Duraanin sin jee yoo khuxubaa guutuu dhaggeeffatte yaa habiib alghaalii wa yaa ukhtil kariima makmaaks Oromoof Arabaaf Amaaraaf dhiisiin sin jee obboleessoo. Eh? Maaliif makkaa godhe baagaa godhe quraana maa afaan arabaatiin buuse baagaa buuse. Eh? Baabumaa'uu abbaa hawaasaa maa rabbii isa godhe baagaa godhe. Abbaa hikmaa maa isa godhe baagaa baagaa godhe. Hakiim Hassan maaliif rabbiin akka dargaggoonni isa jaalatan godhe baagaa godhe baagaa godhe. Sayaa hakaa ati gurbaa Jaafar Bayaan Ahmad kana maa jaalate baagaan jaaladhe. Talbaa bincaaccaa ba'aan demoqoccaa itti gadhiisiin sin jee honnooti kanaan sin jee obboleessoo waa hundan deemu. Kofal nama cufaan si wajji kofal bochu obaa kee jettee bochaan sin jaa sitti himi an. Salaamu alaikum.